Bakka assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu kabajamtootaaf jaallatamtoota ilmaan Oromoo addunyaa mararratti argamtanu baay'een isin jaalladha nagaa keessan isiniif baay'atu har'a ergaa bareedduu tokko isinii dabarseeta yuutuubii kanallee har'aan booda dhaabuuf han deema laayikii 2000 naa godhaati nagaggeessa akkasin nagaggeessitanuuf hanin dhufe maaliif na aarsitanii jirtu baay'ee tokko an hin nyaadhu godhe halkanii guyyaa Oromoo kiyya kana odeeffannoo haaraadhaanis bashannansiisuudhaanis gorsuudhaanis ilkaan kootti cabse hamma dulluma kooti tarra kunoo dulloome fuulli keellee akka ijoollummaa duriirraa karaa jaarsummaatti susunturummaatti deemeen jira isin garuu orma na gootani naan boonuu diddan otuun isin jaalladhu na jaallachuu diddan tokkoffaa komii koo kana dhiyeeffadheen ma'assalaama jedhee ibimmaanii wal biraa galla yoo har'a siif jirraa hin bahin koomentii keessan dubbisee laayikii siif goona naan jettan itti yaada koo jijjiiree isinii wajjiniin itti fufuu danda'a. Kana booda odeeffannoon an biyyarraas ta'e waan ragaa qabatama akka warra kaanii fakkeessee waan adda addaa isin sobuu yoo ta'e nan dhufa garuu ani hin danda'u uumama kootti rabbiin nama sobu godhu nan uumne dhugaa dubbadhu jaallatamus jibbamus haa xiqqaatu dhugaadhuma dubbadhe gammadee jiraachuu waan hin fedhuuf komii koo isinitti dhiyaafadhe fakkeessuu hin beeku laayikii naa godhaa gaafan isiniin jedhe viidiyoon cinqamee waan adda ragaa qabatamaa wajjin isin biraa ga'e oduu nanaa ta'u kun nama xiqqoo bira qofittii ga'a akka nama danuu bira ga'uuf laayikii jechuun akka nama sheer godheeti dallaneen isinitti mataara siireesiidha kun. Laayikii yoonaaf gootan nama danuu bira ga'a viidiyoo nan hojjedhu sheer gochuudhaan tokko laayikii intinii irratti godhama amma otuu kana viidiyoon hadda dubbadhu hin seeniniin dura viidiyoo amma an jalqabe kan maaluu haa ta'u otuun dhaggeeffatin laayikii godhi nama danuu biraan ga'e yuutuubiin kunis nama danuu bira hagahu ergaa kooti sanaafuu dhugaa dubbachuuf Oromoo nama dhugaa dubbatu otuu jabeeffattee ta'e jaarraa kana keessatti salphattus yoomuu immoo salphinni mana kennu dhufu nama dhugaa sitti himu qofitti jabeeffadhu jedhee yeroo hunda sitti maan. Nama sobee waan hin jirre sitti fakkeessu hin jabeeffatin ofirraa dhiisi sobni hammam guddatu harreetti hin fe'amu dhugaan xiqqaattus garuu tabba meeqa diiguu dandeessi jechuudha dhugaadha waan taateef dhugaadhaan wajjin jiraanna dhugaadhaan wal jaalanna odeeffannoon an adda qabadhee dhufes waan har'a paarlaamaa irratti ta'ee fi waan ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa dubbatanii garaana nyaatan imimmaan qabachuu dadhabe baay'een dubbadha jechuudha dubbii babbareedduun dubbadha isinillee dubbii akkasiisa miira namaa kana kakkaasuu danda'u miira nama kakkaasuu danda'u. Oromoon kun akkamitti akka ustaaz Raayyaa ta'u akka danda'u akkamitti hamilee horate akkasitti akka hojjechuu danda'u kakkaasuu danda'u qabda miira namaa kakkaasuu danda'uudha qabda tokkoffaan kana lammaffaa irratti ustaaz Kaamil Shamsuu gaddaaf qeeqaa turre viidiyoo irratti waraabaa turre haa galatoo nuti galata namaas hin dhoksinu dhugaa namaas hin dhoksinu Allahu akbar dhugaa nama tokko hin dhoksu Kaamil Shamsuu har'a baay'ee tokko galatoomi dhugaa rabbii akkanatti dhaabbadheen galata guddaa siif galcha እንደዚህ ቆሜ ክብር ይገባል በቃ nama iddee barbaadamutti gaafii nuti yeroo kanatti sa'atii ajandaa isaa eeggatetti gaafachuu barbaadu nuuf gaafattee jirta galatoomi ijoolleen Suudi Arabiyaa akka galuudhaaf hojjetamaa jirtu dhagahaa jirra hiquba qabna garuu maalirra gahee jira jettee paarlaamaa irratti akkasitti dhimma kooti jettee waa'ee saba kanaa waan sabni Oromoo kun yeroo kanatti rakkoo inni keessa jiru gaafachuu keetti hedduu guddaa galatoomi. Ustaaz Kaamil Shamsuu nama achi keessaa qabaachuu jibbuun qabnu bakka namni achi keessa jiraachuun bareedduudha isii akka hangaasaa lootee seentu laabooruu utuu hin taane kan akkanatti waa'ee sabaa gaafatu isii waa mashanee qofittii qeequudhaaf nama sholkoo eegabbaallee innaatillee lammaanyi akka hangaasaa utuu hin taane kan nuti paarlaamaa seensifachuu barbaannu kan akka Ustaaz Kaamil Shamsuu haqaan gaafii Oromoon gaafachuu qabu gaafatu hagalatoom Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa haasaa ajaa'ibaa haasaan kaleessa Dubaayin jiru. Mee Oromoo kiyya ustaaz Raayyaa kanarraa maal barattani nama kana Raayyaa Abbaa Maccaan duraan anna daa'imummaa kooti an sheeka yookiin namuma amantaa qofittii malee waa'ee Oromummaa kanallee dhimma hin qabne wahiin se'a garuu gaafan guddataa of baraa dhufu yaa rabbi akka ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa na godhe jechuun jalqabe maaliif deemsa inni deemu sana na hawwisiisa quuqaman inni saba kanaaf qabutu na hawwisiisa haasaan isaatiif lazzaan afaan isaatii bahuu fi onneen isaa sun walitti fakkaata dhugaa malee dubbatu. Sababa kanaaf ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa fakkeenya godhadheen guddadheen kanaaf har'a ummanni baay'een dubbii koo qoosaafis ta'u hin jaallattu nan beeka haasaan haasa'u namni baay'een hin jaallata abbis haasaan kennuti tola maaliif haasaa gaarii tolu haasa'uu danda'uudha qabda haasaa ummanni yoo dhaggeeffate illee hin dabbaramne namni tokko bar yoo daawaa godhullee daawaa isa dhaggeeffata namni rafa bar amma kana Raayyaa Abbaa Maccaa namni hin quufaa yoo inni sa'aatii meeqa haasa'e hin quufamu rabbiin lazzaa sii kenna yooti dhugaadhaan keessa keetii dubbattee akkasitti jaalala namaa siif kennaa jechuudha amma Dubaayin jiru ummata baaleetiif waan meeshaa adda addaa waan bishaan baasu kana intini jechuudhaaf achitti argamanii jiru haa galatooman
warri achitti simattan komii adda addaa isin irratti dhiyaataa ture dhageessanii ustaazota keenyaa wajjiniin wal argitanii simattanii suuraa wajjin kaatanii affeertanii jechuu keessaniif galata guddaa. Viidiyoo kaleessa Raayyaa Abbaa Maccaa dubbate irratti wallaahi baay'ee tokko garaa koona nyaate dhaggeeffadhaa. Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa jedhaati jala deemaati sheer godhaati dhaggeeffadha. Nama 20 oltu viidiyoo kaleessa inni haasa'e sheer godhe haasaa onnee nama tuqu waan ta'eedha. An viidiyoo sana gaafan dhaggeeffadhu yaa rabbii khiyyaa akka ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa sanatti nama dhugaadhaan saba kanaaf hojjetu amantii isaatiif hojjetu addunyaa kanarra dhugaan jiraatu na godhin jedhe bara. Dhugaan jiraachuun hawwe ba'unatti nooraalle gaafa dhugaa jaallattee dhugaan sii galtu. Dhugaa jaalladhu dhugaan siif galtee dubbitti dubbattu dhugaa ta'a. Akkasi. Ichalaan tichilaalle bakka hin dandeessa. Tichilaalle biroo dhugaadhaaf jiraannaan dhugaa ta'uudhaan wanti si hambisu tokko hin jiru harka faffacaaseen sitti maal. Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa fakkeenya godhadhu Oromoon kiristaanaallee Oromoon muslimaallee kamu amma bar kan Raayyaa Abbaa Maccaa jaallatu Oromoo keenya isa muslimaa caalaa kiristaanninuu harka dhibbaan dhibba jaallata bar namni kun nama rabbiin jaalala kenneef nama dhugaati keessuma isaa dhugaan wanti inni dubbatu wanti inni hojjetu dhugaan hin fakkeessu gaafa sabni rakkatu sabaa wajjiniin boohee biyyoo keessa gangalatee duqeetii gurmuutti baatee si wajjiniin dhaabbata. Gaafati gammaddus dhufe haasaa si bo'aarse sammuu kee qalbii kee jiise abdii si toru qaraasuu isaatiin onnee si dhodhoote. Mee manzuumaa Raayyaa Abbaa Maccaa hanga yoonaa waggaa kara 20 wayii baase keessaa waa'een siyaasaa dhabame beekaa rakkoon uummataa kun nuuf haarayaa miti silas quufneen barree maalummaa jireenyaa erga dhiifne turre kaanitti dabarree kaan jarraa dabarree maalummaa jireenyaa erga dhiifne turre. Nuti biyya bishaan meeqa maddu hedduu teenye dheebuudhaan addunyaa mara waliin geenye asi ollaan keenya biyyi Suumaaliyaa kan mootummaa hin qabne kan beeluftee hin beekne kan yaa ilaahi walaloon sun moo walaloon dhufti sun maal jechuun waggaa meeqa dura bara misooma maal maqaan misoomaa biyyoonuma soomaa jedhe dhugaa dabar waan uummanni keenya TV irratti as bahee misoomaa kana xaafii kuntaala meeqan argadhe maaloodha jedhee wanti inni nyaatu xaafii miti boqqolloo yuun argatu. Misooma jennaan baay'ee isaa gammannee waan qabnu gombisaa keessaa baafneetti kennanne eessa gahe jennee gaafa suutaan gaafannu ganda abbaa biddeenaa bilisoomsuu dhaqee misoomsuu dhaqee eessa Tigraayin dhaqee ijaaraa jira uummata Tigraay fooqii ijaaruu dhaqee uummanni keenya miskiin akkasitti walaloodhaan onnee namaa dhodhoosaa ture Raayyaa Abbaa Maccaa galatoomi an bagan sanyii kan kee ta'e sanyii Raayyaa Abbaa Maccaati an ammas taanaan sanyii Raayyaa Abbaa Maccaati atiyoo intala gurbaa ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa fakkeenyaan godhatta naan jedhe akkasitti jaallatamta galatoomi laayikii 2,000 gootu taanaan amma assalaam baay.